daandii dabarraa fagoo akeektuu gala sirrii rabbiin qofa gabbarta waan takkan seenu shirrii imala karaa dheeraa mana jireenyaa ciiftuu musliimaaf quraanni ifaadha akka biiftuu guyyaa keenya bareechee dogoggora nu tiksa dukkana daangaan qabne nurraa saaqee nuuf ibsa soorata qalbiif qaama abbaa dhabeessaaf dhabaa kan adda hireen beekne yoo mulaafa fi jabaa kan gubboo hin eeyyamne barsiisuuf ta'ee baruu ani hin dhageenye takkaa quraana malee garuu duraan diinii barachuun gatii nama baasisa beelaaf dheebuun waddamtee namaa gassi taasisa eeyyen qe'ee fi maatii gattee fagaatta manaa baatee harka namaa eeggatta barsee waan qabne taatee halkan rooban coolla'aa guyyaa aduunsi ulaa argattu garaa nyaattee yoo dhabde gabuu bulaa daartee uffata dhabda kopheen miilaa si dhumtee qaamatu madaa baasa xiqqaaf guddaan si tumtee akaayyiidha nyaanni kee filatteen beektu coomaa darasaa nama galaan guyyaan hundumtuu sooma dhoqqee rooba gannaa haga jilbaa laaqanii sammuu isaanii irraa wallaalummaa saaqanii salphatti yoom as gahan dafqa itti cobsanii utuu rakkoon hiddituu ciniinnachaa obsanii masjiidnuu dhiyoon jiru fagoo deemaa turanii duraan diin rabbii baruuf lilmoon dhagaa uranii amma garuu fedhii qalbii guunnee fi fillee nyaannee uffannaa hayyuu qe'ee nu jiru irraa baruu tuffannaa masjiidni ijaaramee ollaa nama marattu gandi kee muluun sheekaa teessee irraan barattu halkan guyyaa nun joorsu fedhii qabaannan baruu bilbila chaarjii guunnee dadhabnaa sammuu qaruu roobaaf aduun nun argu mee maal nutti hanqisee dhaloota ammaa garuu maaltu baruu rakkisee otoo masjiidaaf sheekni mana jala nu jiruu wallaalummaan marfamnee nutti nadhaa'in jiruun abbootiin amantii warri daandii garsiisu biyya keessa taa'anii biyya alaatti barsiisu. Tiknooloojiin guddatee bakka kanaan nu geessee bilbila kee banattee qaraata mana teessee carraa amma argame waltaanee jabeeffannaa aappii garaagaraa irraa quraana dhageeffannaa oolma'oota addunyaa kan dur hawwinee dhabne har'a googil keessatti sagalee isaanii qabne kan akka Dr. Zaakir duraan gurraan dhageenye amma bilbila qabnu laayiviin irra geenye hundi namaan argatu carraa barsiisuuf baruu nama ufii jaalateef arjooma rabbi garuu gaaddisni garee shahaadaa wallaalaa meeqa qaree kan wangeela ofiin beekne meeqa dhufe irraa baree amallee salisaatii adeemaa gara duraa beekumsaan wal utubaa rakkina keessan furaa seenaa gaarii hojjettan kan dhaloonni illee dhaalu kan miidiyaaf lafallee dhufee isin haalaalu iddoo raqaa baqadhaa dhugaadhaaf cabaa kufaa warri dhugaan hin galleef sichuu hubatee dhufa burqaadha isin yoomuu kan hin goyne tasumaa bakki xurii wallaalaa itti miican asuma eeyyen nama ufii jaalate qajeelcha daandii dhugaa gariin cubbuu hojjetuuf hirriba dhabee mugaa meeqa sammuun hadoodee araada addaan qabamee hin galaaf otoo eegan achi buuteen dhabamee adda baasuun rakkisee dhandhama loomiif dammaa mana haraqeen jiru muraasni yoona amma waan uumameef wallaalee kan yoonaa nyaatu irbuu harki caalu har'allee waldaaf charchii sirbu addunyaa bultee badduun kan jijjiirtu qaamuu fi wallaalli siin taphatee galmee san koottu cufi hundi namaa musliima yoo haadha garaa baatu daandii jallaa adeemuuf kiristinnaa maakaatu yahudan tiiksee hoolaa fiilmii hojjechuuf gobdee yesuus fannifne jettee madaqootee na sobdee nama ijaan mul'atuun waaqa jechuun quuftanii siidaan gootaa dhaabbataa fannirraa hombuuftanii osoo waaqayyoon ta'e seexanni fuudhee qoraa waaqni saallisaa dhiira akkuma keessan horaa naan galle dubbiin keessan gadi buusee ol baasee waaqayyoon ijaan argee eenyutu suuraa kaasee ergaa yesuus barsiise hiikni isaa sharafamee dhiiga isaatiin nu bite qaamni isaa garafamee jettanii yoo wal sobdan sammuu maaltu amanaa waaqni ajjeesa malee in du'aaree namana waaqni kiyyoo diinatiin takaalamee kufama kan boru firdiif eegan namaan itti tufama waaqni waaqummaan isaa yahudotaan nyaatama kan nama baatu isaa waaqni kirriin baatama yesuus ofiifuu nama hin baatinaa mormatti ergamaa israa'eliif hin galinaa ormatti yaa abbaa kiyya jedhee yesuus waaqan gaafanne aangoo rabbirraa fuudhen du'aa lafaan kaafanne waaqni silaa maatidha hin cufatanii hulaa gaafa hafuurri rafu ilmatu eegaa bula sadi baay'isuu tokko deebi'ee tokko ta'a firaakshiiniin herreegaadhuma keessan gaaga'a abbaaf ilmi wal keessaa gooftummaa walii hirti eega cubbuu laayixanii haati ho'eessa jirti
waaqni sadii wal keessa mana tokko galanii? Waaqni dhalcheen dhalatu keessan ilmoo dhalanii? Soba balleessuuf malee an jibba labsaan jiru. Dhugaan hadhaa'uu mala liqimsaa kaayaa tiru. Dhiifama sin gaafadhu qabaa waanan balleesse. Walaloon tiyya kunoo gara xumuraa geesse. Haguma wallaala koo ergaa qabu tarreessa. Dhalootaaf galaa jiru walaloonan barreessa. Kalee harkaan barreesse cobsee qalama kiyya. Har'a sin dhageessisuuf kunoo sagaleen iyya. Ergaa kiyya xumuree amma sin dhageeffadha. Dogoggora qabaannan gorsaana sirreeffadha. Galatoomaa hundinuu xiqqaaf gudda soon jenne. Assalaamu alaikum. Ammaayikii siif kenne.